torban dabree hoogganoonni keenya magaalaa anitti maaddeeffadhee isiin tumsaa ture yeroo dhufanitti muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed galatanatti kennatan. Qotusullee osoo hin ta'ee jiru xiqqo qaamaan waan irra yabbuu ta'eef dursa waan naa kennaniif animmoo har'a hangafni keenya pirezidantiin keenya obbo Lammaa Magarsaa na dura osoo hin dubbatin hin dubbadu jechuudhaan idaa Abiy Ahmed na bira kaayate isaatti dabarsuun barbaada. Pirezidant Lammaa Magarsaa eega waliin dhaggeeffanne boodan walitti deebi'a. Pirezidant Lammaa gamana nuuriyaadhu. Ulfaadhaa, fayyaataa, ilmaan Oromoo, keessummoon xinnaa guddaan ayyaana seena qabeessa kanarratti argamtan hundi keessan baga gammaddan baga waliin gammanne isiniin jechuun barbaada. Akkasumas ilmaan Oromoo qabsoo saba keessaniif jecha biyya keessanii baatanii bara dheeraadhaaf biyya hambaa turtan baga guyyaa har'aa biyya abbaa keessaniitti deebitan jechuun hin barbaada. Akkasumas Jawaar. Jawaar daayireektara OMN qofa otoo hin ta'in ilma Oromoo qabsaa Oromoo isin fuulduratti ganaa baay'ee daballa. Jawaar Mahammadiif hundaa ol hunda caalaa jaalala obbolummaa isaaf qabu isin fuulduratti ibsuufiin barbaada. Akkasumas OMN'n qabsaa saba Oromooti miidiyaa qofa miti. Kanaaf qabsoo saba Oromoo keessatti hirmaate gumaacha guddaa taasisaa ture waan ta'eef kanarraan geenyu kana keessatti gumaacha inni taasiseef carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Akkasumas raayyaa qabsoo Oromoo kan taatan qeerroon Oromoo qabsaa'onni Oromoo guutuun qabsoo saba keessaniif taasistanii barii har'aa kana arguu keenyaaf warri gumaachitan hundaa galata qabdu waan ta'eef ammas irra deebi'ee baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Oromiyaa miidiyaa neetwoork hojii guddaa hojjetaa turee jira. Har'ammoo injifannoo sabni keenya argate ifa sabni keenya argate irruma caalaa ifni har'a argame kun akka hin dukkanoofne akka hin dhaamne gochuudhaaf saba keenya gara bilisummaa olaanaatti gara badhaadhinaatti geessuudhaaf miidiyaalee Oromiyaaf miidiyaalee kaan waliin nutti ida'amee har'arraa eegalee qabsoo biyya keessaa nu waliin eegaluudhaaf nutti makamee jira waan ta'eef
baganagan uftani echun barbada kanatan sudan garafula duratis akuma kale sawalin calqabne karawalin imalu egal galman gahudaf walina kahojennu ammas abdi gudda abdi gutun qaba kanatan sudan carra kanati gargarame kesuma qerof qarren oromo raayya sabake sani thathani raayya qabso oromo thathani bilisumma kanan ifa kanan bari kanan akka qaqqabnu akki sabike nya qaqqabu gumacha gudda thasisa turtani jirtu thasisa turre jirra injifanno argachun wangudato sababi nisas injifannon kun buan kun akkasalbat kanu fetontain warega maqali lubbu ilmano romotin kanu fewante injifanno argachun olit injifanno bulfachun injifanno kunun fachun injifanno gabbi fachun qabso gudda gafata kanafiyu qeron raayya saba oromo damsi guddan harrasini damu kales gabrumma jibudan nut chanchala nutliu gamame ture afanke nyake sa basudaf diddadan barahamba kana kesatti mormi gaggeesa turre jirra mormi dan deema dufne sadarka kana ragenye jirra mormin kenyas fri bua argamsi se jirra kun tofta qabso kalesa qabanne deemne sadarka kana an kannu gae wantaef kandagata mumiti qabson dalota dalota ti darba ittifufa duman qabu wantaef qabson immo toftaafi mala addadda ammasakamu turre jira ta wantaef kales mormidan asgeenye ota elle mormin kenya qabso mormi kenya bua kannu argamsi se ota elle hammam bo dararra egalle qabson kenya kan ta uqabu mormi qofaton tain oromia ijaru oromia guddisu oromia bisomson ergama kenya gudda ta uturre jira ta kanafiyu tobben oromo qeron oromo meqa lubbuti kafalani jiru yero unda sayadanna ittidafke tani ittidama tani ittrakkanne jirra wantaef akkadu banu jala hindevine qabanne qeron kenya qabso ittanu qabso oromia ijaru fi biya ijaru rat tiyefanne hojjechun dirqama kenya saguddad lamafa damsi konni lamafa motumanna no oromia fi dabni motumma kana hoggan wagala manarra laftif samin nutdu kanae oromian emimmanin oromian emimmanif digan yerofa lamte sanake sat abdi hinkutannu abdi qabna warranu tidi hajiru tonte innuti warranu bari ajiru jenne wada wali galle wadan ken lafambune duguman warranu tidi kana ajiru tonte in warranu ifajiru warra bari barra katti bahajiru arralle walalle kanaf siyasa biye kenya kesat siyasni biye kenya summi ta'e ilman oromo qabsaw ta oromo heddu nyate jira gati kafalchi se jira nuti ilman oromo sena siyasa aada siyasa biye kenya gedderu nurre jira ta jenne ummata kenya fakuma wada galle
Oggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa Oromoo bittinnaa'ee fi Oromoo faca'e walitti qabuun dirqama keenya jennee akkuma waadaa galle walitti qabaa jirra. Saba Oromoo qofa otoo hin ta'in jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo hunda, hayyoota Oromoo hunda walitti qabaa jirra, tokkoomsaa jirra. Abadan ammaan booda siyaasni ilmaan Oromoo gidduutti summii ta'ee nun nyaatu, walin nyaannu, walin balleessinu. Abadan biyya keenya keessatti siyaasni summii ta'ee biyya keenya keessatti nuti qabsaa'onni ilmaan Oromoo qaroon har'a jirru siyaasa aadaadhaan hin gaggeessinu, siyaasa duubatti afaan gaggeessinu. Akka biyyoota ammayyoomanii nus ammayyoomne, ammaan booda garaagarummaa keenya dandeenye siyaasa jibbiinsaa keessaa baanee tokko taane wal gargaarree waliin hojjenna. Kanaaf nuti uummata kana fuuldura buunee warri qabsoo kana hoogganaa jirru waadaa keenya kaleessaa nyaan Oromoo tokkoomsina, jaarmiyaalee Oromoo, siyaasa Oromoo tokkoomsina, ilmaan Oromoo tokkoomsina. Kana gochuudhaaf dirqama lammummaa keenya hin baana jedhee tan abdadha. Kanatti aansuudhaan dhaamsin ani jaarmiyaalee siyaasa Oromoodhaaf dabarsuu barbaadu, karaa fagoo deemnee yeroo isin amman qe'ee keessanitti, biyya abbaa keessanitti galaati waliin hojjenne adda wal qoonnee bittinnoofnee Oromiyaan gabaa daldala siyaasaa akka isheen taatuuf miti. Irruma caalaa tokko taane Oromiyaa cimsuudhaaf, Oromummaa cimsuudhaaf, Oromoo cimsuudhaaf. Kanaaf jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo hundi hangamuu yoo ta'e, tokkoof tokko yoo ta'uu baannellee tokkummaa qabaachuun dirqama keenya. Sababiin isaas qabsoo saba Oromoo aangessuu irratti karaa tarsiimaa ta'een qabsoo saba Oromoo fulla'aa taasisuu irratti tokkoof tokko taanee hojjechuun dirqama keenya. Yoo kana ta'uu baate uummanni Oromoo miliyoona 50 ta'uun Oromoo hoogganuudhaaf paartii siyaasaa 50 qabaachuun nurra hin jiraatu. Sababiin isaas Oromootu miliyoona 50 malee saba tokko Oromoodhannis waan ta'eef gartokkotti dhufnee humna cimaa bu'uura ta'u wal gargaaree qabsoo kana utubee ammaan booda bilisummaan arganne duubatti akka hin deebine taasisne hojjechuunii fi waan hojjennu hundaarratti itti gaafatamummaa olaanaaf of eeggannoo guddaadhaan hojjechuun dirqama keenyadha. Sababiin isaas har'a walitti qabamuun keenya injifannoo tokkoo ta'e illee haalli keessa jirru nu hubachuu dadhabnee adda facaana adda baane yoo taane sagal taatee baddee saglanuu wal badde akkan taane kana bishinaan hubachuun dirqama hoggantoota siyaasa Oromooti jedhee tan yaada. Sababiin isaas maaliif waa'ee tokkummaa hawwina? Maaliif waa'ee tokkummaa lallabna? Rakkoon keenya guddaan, dhukkubni keenya guddaan, summii guddaan gabrummaadhaaf nu saaxile isa waan ta'eedhaafi. har
haqa dhugaa jirtu ilmaan Oromoo, qeerroon Oromoo waan nu hubachuu qabnu. Diinonni keenya halagaan kan nu dhahaa ture, kan nu waraanaa ture harka isaatiin miti. Harka keenyaan deebisee numaan deebisee nu dhahaa ture. Abadan ammaan booda harka keenyaan deebisnee of hin dhoofnu. Kanaaf iyyuu ummanni keenya tokkoomee filannoo yaadaa qabaatee gara dimokiraasiitti cehee qabsoon keenya abbaa irrummaa diinagdee saba kanaaf fiduudhaaf waan ta'eef sun akka inni dhugoomuu danda'u gara sanatti cehuudhaaf hundi keenya wal gargaarree waliin hojjechuun murteessaadha. Barbaachisaadha har'anuuf. Kanaaf iyyuu kaleessa gamaa gamana dhaabbannee baay'ee wal faarsaa turree jirra, wal arrabsaa turree yoon jedhin bareedu waan ta'eef. Har'a har'aa waliin gaarreeffannu nuti doofa miti, nuti jaamaa miti, nuti wallaalaa miti, warra nu galeeru, warra waa hunda beeknu. Kanani dhama'aa jiru saba Oromoofi, kan Jawaar dhama'aa jiru saba Oromoofi. Kana baruun dirqama, kana baruun hayyummaadha, kana baruun, kana beekuun qaroomina. Qaroomina kanaan qabsoo keenya karaa tarsiimaa ta'een wal gargaarree, wal deeggarree dargaggoonni Oromoo nuti fuuldura keessan jirru obboleessa keenya Jawaar dabalatee kaan dabalannee qabsoon ummata keenyaa duraan dursinee qabsoon tokkummaan saba Oromoo ija godhachuu jalqabde kun akka isheen hin dhaamne waardiyyaa taanee dhaabbannee eeguu. Lammaffaa qabsoon keenya qabsoo torban tokkoo, qabsoo ji'a tokkoo cidha yeroo tokkoo miti. Karaa dheeraa qabna. Karaa kanarratti gufannee dadhabnee akka hin dhaabbanne bishinaan, wal hubannaadhaan, beekumsaan wal gargaarree tarsiimoo cimaa qabannee wal gargaarree hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef qeerroon Oromoo hundi keenya, dargaggoonni Oromoo hundi keenya, qabsaa'onni Oromoo walumaa gala, raayyaan qabsoo Oromoo keessa jirru hundi keenya wal qabannee wal dhaggeeffachaa, wal hubachaa bishinaan qabsoo asiin geenye kana fuulduratti fuunee haa deemnu jedha. Ulfaadhaa, fayyaataa. Hayyee kun jaala keessa ka qabsooti. Kompiitaraan bara Oromoo first bitee OMN ittiin jaarree odeeffannoo keessa hunda ittiin dabarsaa tureedha. Har'a wal'aansoo san injifannoodhaan tumurree biyyattis waan galleef anis nama nagayaa ta'uu kiyya mirkaneessu waan hin barbaaduuf. Taantii kiyya kana akka mallattoo nagayaa obbolummaa fi oromummaatitti pirezidaantii keenyatti dabarsee kan nu barbaada. Akka inni na waakkanne immoo abbaan gadaa dhufee narraan fuudhee akka kan nuuf hin gaafadha. Abbaan gadaa bayyanaa hootti. Thank you.
Meyab makkami. Kompiuter kunis muzium ijarat tani kesa kakaat tani abdi kaba.